Akkamitti waa'een dhiigni Oromoo tokko sin quuqne yoo namni Oromoo qopheesse sin qopheesse ganda kana qopheesse isaan walitti aarii qabaadhu. Waliin mufadhu dhimma Oromoo yoo ta'e Oromoo jedhee dubbate malee wayi cidha isaa si waamate namni sun. Dhaqi waan Oromoof gootu mataa keetiif goota waan ta'eef. Kanaaf Oromoo haa jabaannu haa jabaannu haasaa isinitti isinitti hin dheeressu. Maal jedha seetan har'a gurbaan Tigree tokko argaa ture laayivii kanarratti. Kan Oromoo walitti waa jejjedhu tokko. ኦሮሞዎች ጀዴሚ እናንተ በየእስር ቤት ላይ የሄዳችሁ የትኛው እስር ቤት ነው ጀዋር ያለው ብላችሁ ጠይቁ። በሰባት ወር ግን እኛ ራሳችንን ነፃ አወጣን። ጀዴ ከነ ጫላ ከሚ ጠረጋን ስልታቆልፉ ትግሬን የሮ ለመባ ሰደፋ deebitee isinirra bilisoomaa jirti jechuudha. Duun immoo gabrummaa aamiin jennee yoo fudhanne waliigallee aamiin jennee haa fudhannu yookaan dhiira jigna akka caaluu tana takka takkee jirtu hin guursisina. Dhugaa isinitti himan hin guursisina. Yoo namni du'u qofa mataa dhaabattanii hin boo'ina. Wanta dhiirri qabsoof tolu deemaa qabsaa dhiira goota bosona jira akka jaalmarroo dhiira ilma goleeyyan keenya mana mana hin beekne wal beekne wal hin beekne bosona jirti deemtee gargaari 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 humna dadhabdeemi nagayaan deemne bara argineemi kanallee gargaari waan dandeettu hundaan kan kan falaxaan deemu falaxaatti kenni gargaari kan sammuun deemoo jiraatu sammuudhaan gargaari waan Oromoo jiran fooloo godhaa jedhan Oromoo fooloo godhaa mataa keetii fi fooloo godhaa Oromoo cabxeeti dhagaya Tigreen ji'a torbatti bilisoomsite laal kan amani mataa keetitti yeroo lammaffaaf sirra deebitee araa kiiloo seentee sirratti arguuf jirta Oromoo. Isoo isoo atiin galgalaa ganama Hacaaluun hojii isaa geessee deemee jira goota fixe Jawaar du'u hin sheena dhugaa siimaan. Arda waan jedhu sinitti moon jabaa Oromoo Oromoo caala diinatu beekaa beekaa. Kanaaf mataa mataa isin keessaa guurtee qafoo tiiticha qofa walitti isin hambisti waliin nu hambisaa jechuudha. Umrii guutuu umrii guutuu Minilik irraa eegalaa Haayile Sillaasee irraa eegalaa matama keessaa hoo isin guura waggaa 40 teettaniitu kan du'e saniif sirbaa ooluu qabnaan sirbaa ooluu qabdanii sanumaa buna dhaabattanii jalan waan naan jedhe sitti himuu tokko waan jedhe ምነው warra dur nu fixaa ture sani namtichi wannoo godhe sagalee keessanillee hin dhageenyu hiriira baataniituma gaasitti maal wajjin akkana hin beektanii mi jedhan jennaan አይ ፎጣ ይዘን 24 ሰዓት ማልቀስ አለብን እንዴ naan jedhe jechuudha. Isinii galeemi እነሱ ደማቸውን የምንመልሰው በትግል ነው እንጂ naan jedhe በትግል ነው እንጂ እዚህ ላይ ፎቶ ለጥፌ በመዞር ብቻ በመጮህ ብቻ ባባማ dhiigni obboleessa keenya kaacaaluu kan dhagaa laal maal jedhan si abbaaniif waraaniif hin dandamne jedhani moo abbaaniif maali godhe yoo ati fi balleessite yoo ati fi laafte eenyu akkasii jarana jarana rabbi jedha hirriibaa kaa Oromoo Oromoo rabbii jedha hirriibaa kaa amma ammoo ka dur caala baduuf deemna yoo akkama deemnutti deemna. Zamana mataa mataan keessa haxaawanii hin rafta. Haayile Sillaaseen akkasii Taaddasa Birruu maal fa'aa Maammoo Muzammil fa'aa fannisaa hin laafta. Dargiin dhufa akkasitti Taaddasa Birruu fa'aa ajjeesaa hoggaa 20 30 rafta. Wayyaaneen dhufa akka eebbisaa fa'aa akka gootota jiran dhadhii fa'aa fi gootota meeqa hin balleessa hin rafta. Har'a Haacaaluu Jawaar fa'aa balleessanii Jaalmaarroo fa'aa yoo waa ta'an ammallee deebitee rafta. Amma hin kaatu na amani kana Oromoo. Na amani amma takka cabnaan hin kaatu akkati ka'uu hin danda'an. Tigree irra dhugaan harka dhoofii dandeetti. Maaliif kenna jennee kan nu gartee dhiiga meeqatti jigsinee ol kaafneetu nu gane waan ta'eef wanta inni kabalaasa yoo argan hin gammada gama kootiin. Dhabamuu isa dhagaye dhugaa walitti himu. Garuu haqa isinii moon tokko Oromoon fira hin qabu jaalattanii jibbatanii. Hiwaatu dhufee Tigreen dhufee bilxiginnaan nafxanyaan dhufee hundi dhagayaa jirtami ati akka nama Arsenaaliif Maanchister taphattu isteediyeemii keessa taa'ee harka dhahe oo har'a Tigreen goolii galchee oo har'a bilxiginnaan lachuu goolii taphatan sirratti goolii sirra dhahaa jiran beeki. Dhuma siif dhufan. Sunis dhufu siifi kunis isoo jarattii cabsee siif balleessuuf dhufu. Akkamii afaan bantee akka nama kubbaa ilaalaa jirutti isteediyeemii keessa teettee nama goolii si dha'u laalta. Kuni wallaalummaadha, hirriibaa ka'a. Oromoo, hirriibaa ka'i. Dhamamuuf deemta, hirriibaa ka'i, gootota kee. Jaran. Jara tana Hacaaluun dhabamee, Jawaarfaa dhabamtee, gootonni meeqa dhabamtee, goota biraan mallee qamashtee uumuuf deemta, ka biraa barbaada deemta. Deemta amma ka biraa barbaada deemta. An kana caala homaa inni jedhu hin jiru. Illaafina. London hagam takka dhugaa walitti himna, warra UK hagam takka dhiyoo tana dhugaadha onneen teenya dhiigdee ibidda qabsiiftanii haga addunyaan tun akka nu dhageettu gootan. Biyyi tun takkaa gabarana sochoote sochootee hin beektu dhugaadha. Hacaaluudhaan Jawaar dhiigee hedduu jige dhugaadha. Haa ta'u garuu ji'a keessatti hin bilisoomtammoo maal ta'e hin bilisoomtan nu himaa, yookaan maal nullee barandaa jala maal dalaynaa nu himaa, maal maal barandaa akkamitti hiriiratti hiriira akkasi hiriiratti asitti hiriira lama sadi godhame jaran eegasi irratti ol kadhanna. Hiriira wanni goonuuf bara dhugaadha, akka addunyaan nu dhageettu, akka addunyaan sagalee dhugaadha. Addunyaan dhageettee jirti. Waan addunyaan sii dhageessan kan itti jabeeffatu abbaadha. Isinii galee itti ka jabeeffatu qabu nuyi waan goonuu irratti haa jabaannu. Waraana keessanillee gargaaradha, waraanallee gargaaraa. Lubbuu isaa sii kennee nama lubbuu isii kana caala maal sii kennan? Lubbuu ifii sii kennee nama bosona sii seene lubbuu gargaari. Obboleessi kiyya, kana caala maal sii godha namni sun? Maal akka sii godhu barbaadde kana caala? Gargaaraa oboo dhugaa barbaadde. Akkas gara hundaan nama jecha maraara tokko yaada nama Oromoodhaaf jedhee dhakaa tokko fuudhee darbatu yoo argitan gargaaraa. Si fayyaddi malee nama biraatii miti. Jabaadhaa isiniin jedha. Galatooma, kanuu isinidha. Baay'ee galatoomi, obbo Shukrii. Amma asitti aansee kanatti aansee Dooktar Ittaanaa Lammadda as gahutti, dabareen Gazzaatii amma as gahutti, Dubree Hangaatu Yusuf isheen haasaa gabaabaan nu gooti. Mee haa caqasu. Galatoomi, obbo Emiroo. Akkam jirtanii namu? My name is Angatu, as obbo Emiru mentioned, and I just wanted to say a few words on behalf of a generation who was deeply inspired by Hachalu, particularly those of us who were raised in the diaspora.